Odoo rakkina meeqa keessa jirru cubbuu yakka maqaa keenyaan dalagameen immoo obboleeyyan keenya biratti jibbamnee jirra. Ministeer Deetaa Ministeera Nageenya Itoophiyaa Obbo Taayyee Danda'aa barreeffamaarra barreessan keessatti hooggantoonni olaanoon mootummaa galgala diimina nyaachuu wuskii dhuguu aadaa godhataniiru jedhan. Kanaaf ammoo rakkoon hawaasaa ajjechaan Oromiyaa keessatti waggoota 5 kana gaggeeffamaa ture isaanitti mul'atu jedhan. Ija ittiin hawaasa rakkoo keessa jiru kana rakkoo keessaa baasuu danda'an guutummaatti hin qabanii jedhan Obbo Taayyee Danda'aa. Ministeer Deetaa Ministeera Nageenya Obbo Taayyee Danda'aa ittuma dabaluun garuu biyya looreetti nagaa addunyaatti hin bultu keessatti walajjechaa obboleeyyanii jeeqama sabaa fi gadadoo ilmaan jaallanii dhaabuuf nagaa lallabuun gatiin ukaffalchiisa taanaan wareegama hunda ni baafnaa jedhan. Lubbuu keenya kennuuf of duuba hin deebinu jedha Obbo Taayyee Danda'aa. Tapha siyaasaa obboleeyyan wal nyaachisuun qe'ee sabaa hongeessuu kana marii dhugaa hunda hirmaachiseen dhaabuu qabnaa jedhan. Hayyoonni jaarsoleen biyyaa sooreyyinii fi hooggantoonni keenya yaada kana akka tumsitan cimsinee gaafannaa jedhan. Qabsoo keenyatti aadaraa dabalamaa jechuun waamicha godhan Obbo Taayyee Danda'aa. Akkam jirtu daawwattootaa hordoftoota Nolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya mata duree tokko qofa irratti xiyyeeffatu barreeffama Obbo Taayyee Danda'aa ganama kana dhugaa jirtu lafa kaa'an isin biraan geenya. Obbo Taayyee Danda'aa mootummaan federaalaa akkasumas ammoo kan naannoo halkan maal godhaa bulaa guyyaa ammoo maal hojjechaa jira kan jedhu irratti barreeffama dheeraa arras barreessaniiru. Barreeffama kana keessatti ministeerri muummee Itoophiyaa osoo irraa nafin pirezidaantii Shimallis osoo irraa nafin ammoo tokkoon isaanii rakkoo isaan qaban itti himeera. Guutuu isaa kan isin biraan geenyu ta'a. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabuuf ammoo like share godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Gidiraa silaa nama bara 150 keessa turame hundumtuu inni hiikkataa dimokiraasiin hin dhufaa. Ministeer Deetaa Ministeera Nageenya Itoophiyaa torbaan kana irraa deddeebiin mootummaa waliin hojjetanitti quba qabuu itti fufaniiru. Barreeffama ganama kana barreessaniin Obbo Taayyee Danda'aa ijoollee wareegamtootaatiif jecha nagaa jedhan. Bara ammaa kana silaa martuu bakka maratti mul'ataa jira Obbo Taayyeen. Oromiyaan ganna 5 guutuu waraanaan hunkurfamaa jiraachuu namuu quba qabaa jedhan Obbo Taayyee Danda'aa barreeffamarraa kanaan. Kun diina waliin otoo hin taane obboleeyyantu wal nyaachaa jira jedhan. Akka sabaa fi akka biyyaatti danuu kasaarre kan jedhan Obbo Taayyee Danda'aa kisaaraa sabaa haga tokko duraan agarree jirraa jedhan. Isa hafe ammoo boruuf bulfachuun barbaachisaa ta'uu kan himan Obbo Taayyee Danda'aa amma rakkoo ilmaan miseensaatii fi hooggantoota paartii keenyaa irraa waa xiqqoo dubbannaa jiran. Obbo Taayyee Danda'aa ittuma fufuun akkuma nuuf toletti hooggannaa jiran. Tarsiimoo fi imaammata jechaan qofa beeknaa jiran. Hooggantoota paartii isaanii baananiiti. Dhibee maraafuu qorichuma tokko laannaa jiran. Gaafa rakkoo nageenyaa dhalatu hooggansa gubbaa irraa jalqabee hanga gadiitti bobbaasuun ni dhamaafnaa jiran. Nama qonnaa yookiin ammoo daldala barate waraana hooggansiifnaa jiran. Warra adeemsa kana qeequun mala biraa akeeku ni arrabsinaa jedha Obbo Taayyeen. Gabaasa dhugaa dhagayuu ni jibbinaa jedha. Hooggantootuma paartii isaanii kan waliin hojjetu baana. Ganna 5 guutuu ammoo waan kana godhaa turuu dubbatan. Garuu rakkoonni hammeessine malee hin hiiknee jiran. Kana keessatti jaallan danuu abidda nyaachifnee jiran. Sun takkaa nu hin dhukkubsine jedha Obbo Taayyeen. Lakkoofsa jara dhumeellee qixaan hin himnee jedha Obbo Taayyeen. Wareegama jaraa ammoo akka injifannootti himannee jiran. Jaallan danuu wareeguun keenya qabsoo ajaa'ibaati jennee dubbachaa turree jedha Obbo Taayyeen. Ofii qananii guutuu qabna kan jedhe Ministeer Deetaa Ministeera Nageenyaa kun ajjechaa cinqii fi dhiphina jaallanii yoom yaadannaa jedha. Ganama fuula guurree qajeelfama ijaa fi miila hin qabne laachuu dubbatan Obbo Taayyee Danda'aa. Guyyaa harka caalu ammoo dallaala waliin dabarsinaa jedhan. Faarsee bulaa fi suuraa kaanee keessaan erginaa jedha. Hooggansa gadii bobbaafnee yoosuu dagannee jedhan. Bilbilaayyuu jalaa kaasuu ni rakkannaa jedha. Galgala ammoo diimina cuffataa wuskii cirriqfannaa jedhan. Guyyaa fi halkan ammoo adda wallaallee akkuma arginetti deemnaa jedhan. Waan namiifuu akkanumatti tole nutti fakkaataa jedhan. Ija kamiin ammoo rakkoo sabaaf miseensaa hubannaa jedha Obbo Taayyeen. Obbo Taayyee Danda'aa ammoo asitti hooggantoonni olaanoon mootummaa federaalaas ta'e kan naannoo galgala diimina isaaniitii fi wuskii isaanii quufnan rakkoon hawaasaa akka itti mul'anne dubbata. Jaallan wareegaman ilmaan qabu jedhan. Nuti garuu sanquba hin qabnu jedhan. Beela
dheebuu ijoollee jaallan wareegamanii hin yaadannuu jedha. Yoo yaadannees ittiin dhiphannuu jedhan. Guyyuu waan paarkii fi dirree kubbaa odeessaa oollaa jedhan. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad guyyaadhaa gara guyyaatti ammoo paarkii akkanaa ijaarreerraa akkasumas ammoo dirree kubbaa akkanaa ijaaraa jirraa jechuun dubbachaa oolu. Obbo Taayyee Danda'a ammoo asitti ministeera muummeetti dubbachuu isaaniiti. Daa'imman sooressaa waliin taphannee suuraa kaanaa jedhan. Ilmaan hiyyeessaa irraa ammoo yoom dhimma qabnaa jechuun mootummaa isaatti hima. Ijoolleen keenya gurguddaan Awurooppaa fi Ameerikaatti baratuu jedhan Obbo Taayyeen. Xixiqqaan ammoo paarkii babbareedaa qormaata keessatti ijaarre keessa taphachaa oolaa jedhan. Ijoolleen wareegamtoota danuu garuu haadha hiyyeessaatu kophaa waliin rakkachaa jira jedhan. Kanneen haadhaaf abbaa dhaban ammoo tiisisa, injiraan, dhibee fi beelaatu ajjeesaa jira yookaan ammoo nyaataa jira jedhan. Gaafa waajjira paartii ture mala ijoollee wareegamtoota yookiin ammoo hoggansa miseensa poolisiitii fi milishaa ittiin deeggarru haa ilaallu jennaan hoggantoonni mootummaa hedduun natti dheekkamee jedhan. Yeroo dheeraa booda ammoo ol dabarsinaanis ni didamee jedhan. Duba ida'amuu fi badhaadhinni jenne sun isa kana jechuun mootummaa isaa gaafata. Dhugaa fi beekumsaan biyya hoogganuunoo akkana jechuun ammaas mootummaa isaa gaafata. Moo qoosaaf jecha guyyuu obbolummaa kabaja lammiileetii fi sabdaneessaa jenna jechuun mootummaa isaa gaafata Obbo Taayyeen. Dubbii guyyuu dubbatamu lama hubachuu dadhabne kan jedhan Obbo Taayyee Danda'a tokko isa waan harkaa qabnu tunu harkaa bahaa hin dubbatinaa jedhamu mi'a daraa maal jechuu keenyaa jechuun mootummaa akkana jechaa oolu gaafata. Bilisummaaf qananiif jecha wareegama qaalii baasuun qabsoofne kan jedhan deetaa ministeera nageenyaa kun amma garuu lubbuun jiraachuu fi du'a awwaallachuuf ni rakkannee jedhan. Duuba waan gatii baasu maal harkaa qabnaa jechuun hooggantoota mootummaa olaanoo mootummaan amma biyya bulchaa jiru mootummaa keenya kana of harkaa hin dhabamsiifnu jedhan itti gaafata Obbo Taayyeen. Wanni harkaa qabnu kun hoo qe'ee keenya hin nageessine, yoo ajjeefamuu fi dararamuu nurraa hin oolchin, yoo kabajanuuf hin dabalin, yoo walajjechaa keessaa nun baasin maal itti goonaa jedha Obbo Taayyeen. Kanaaf ammoo mootummaan kun keenya ta'uu amanuu keenyaatiin duratti mootummaan kun ajjechaa warra raawwatamu dhaabuu qabaa jedhan. Roorroof gadadoo keessaa saba baasuuf malee nama tokko nu goomsuuf yookiin ammoo jaala soddaa dallaalootaa fi hattoota muraasa sooromsuuf yoom qabsoofnee jedhan Obbo Taayyeen. Dubbii waan harkaa qabnu tana ammoo ofirraa ijibbaannee jedhan. Warri ammoo mootummaa keenya kana of harkaan balleessinu jedhan ammoo Obbo Taayyee Danda'a mootummaan keenya hin jiru jechuu isaaniiti. Qoon isaa qormaata keessatti raajii hojjetuu himannuu jedhan. Waltajjii mara irrattu dhaadannoo tana hin dhiifnuu jedhan Obbo Taayyeen. Yeroo qormaata keessa jirrutti waa hedduu hojjechaa jirra jechuun mootummaan kun dubbachaa jira kan jedhan Obbo Taayyee Danda'a tarii asirratti dhugaa qabaachuu hin oolanii jedhan. Gorsa hayyootaa diduu fi marii teessoo lagatuun qormaata nagaa, diinagdee, bulchiinsaa fi dippiloomaasii biyya gaaga'e uumnee jirraa jedhan. Ammoo tapha hanqina keenyaan buqqaafame, saamame, dararame, beelawee fi dhiibameen paarkii fi masaraa daawwadhaatii bashannanaa jennee waan akkanaa seenaa biyyaa lafaa keessatti takkaa hin dhageenye jedhan. Dhugumaan raajii hojjennee garuu qormaanni nuti ittiin dhaadatuuf uumne daa'imman silaa pirezidaantii, ministeera, dooktara, injinara, konoleelaa fi jeneraalaaf kan kana fakkaatan ta'uu danda'a. Meeqa akka kichuutti kunne ammoo hubachuu qabnaa jedhan Obbo Taayyee Danda'a. Namoota jajjaboo ta'uun biyyattii kana hoogganuu danda'an kichuutti citaniiru jedhan deetaan ministeera nageenyaa kun. Maraafuu jedhan Obbo Taayyee Danda'a amma dubbii darbaa haa dhiifnuu jedhan. Qajeeltoo jalqabaa kaayyannetti haa deebinuu jedha. Marii fi araara dhugaatti haa fuulleeffannuu jedha. Obboloota wal nyaachisuu haa dhaabnuu jedha namni kun. Obbolummaa afaan hin jennu qabatamaatti haa hojjennu kan jedha Obbo Taayyee Danda'a harka ormaatiin boolla jawwee safaruu haa dhiifnuu jedhan. Yoo dararamii fi ergaramni sabaa nu mararuu baatillee ijoollee jaallan wareegamaniitii fi hooggantoota hardhaa aanaa godinaatti irriiba malee bulaniif jecha nagaa haa buufnuu jedhan. Ususaa naggaadee jeequmsaa danuu dhageenya kan jedhan Obbo Taayyee Danda'a ammoo nu nagaa sabaaf jecha waan araaraa ni dubbannaa jedhan. Haga eessaa akka deemnu sirriitti beeknaa jedhan. Murni dubbii nagaa kana jibbu jiraatus quba qabnaa jedhan. Garuu biyya looreetii nagaa addunyaatiin bultu keessatti walajjechaa obboleeyyanii jeeqama sabaatii fi gadadoo ilmaan jaallanii dhaabuuf nagaa lallabuun gatii nu kaffalchiisa taanaan wareegama hunda ni baafnaa jedha deetaan ministeera nageenyaa kun. Tapha siyaasaa obboleeyyan wal nyaachisuun qe'ee sabaa hongeessuu kana marii dhugaa hunda hirmaachiseen dhaabuu qabnaa jedhan. Hayyoonni, jaarsoleen, sooreyyii fi hooggantoonni keenya yaada kana akka tumsan cimsinee gaafannaa jedhan. Addatti ammoo qarooma tokkummaa fi cichooma sabaa gadadoo keessa jiru abdannaa jedhan.
duunus jiraannus hattuu fi shirtuu gadadoo sabaatiin naggaddu akkasumas ammoo maqaa sabaa cabsituuni moonaa jedhan. Nagaan nagaaf dhaabbannee nagaaniif naa jedhan. Bilisummaaf qananii sabaa ni dhugoomsinaa jedha obbo Taayyeen. Kun hin jigus hin dhangala'u jedha deetaan ministeera nageenyaa kun. Nagaan badhaadhaa lafa nagaan hin jirre ammoo badhaadhinnis hin jiru jechuun dubbii isaa xumure deetaan ministeera nageenyaa Itoophiyaa obbo Taayyee Danda'a.